barii ganamaa fi ifa boorii arguu keenya kan ittiin galateeffannu. Hawwiitiin kan eegnuu fi waliin kan ittiin barennu. Irreechi uummata Oromoof hiika guddaa kan qabu akkasumas uumaa isaa wal gahee kan ittiin galateeffatu. Biyya keenya nagaa godhu, kan bobba'e nagaa naa galu, bakka hin'a jirabbi. Borii keenyaaf waan gaarii kan ittiin hawwi. Jaalalaan walitti qabamuun kan waliin hirmaanu. Irreecha gaarii isiniifaa ta'u jechaa warshaa ispoonjii qasta dammana bakka jirtanitti jirra.